akka argamuu dhiibbaa taasisaa jiraatullee Ameerikaan uummata isii akeekachiisutti fuufti. As we have for weeks, akkuma torbaniif gochaa turre lammiileen Ameerikaa Itoophiyaa keessa jiran hundi carraa jiru maratti fayyadamuun biyyatti gadhiisanii akka bahan hubachiifna. Namoota Finfinnee to'atamaa jiraniin wal qabatee gorsa Koomishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa hawwanii yookiin haadholii hoosisan ta'uu danda'anii yookiin warra manguddoota ta'uu danda'anii otoo warri sun haala biraatiin qabamee yaada jedhudha yaadni tokko. Keenyatti NRT'n uummata lafirra kaasuun himatamti. Kanaaf oduu dabalataan waliin tura. An Asli Galgalo. Dhaggeeffattoota oduu san jalqabaanii waraanni kaaba Itoophiyaa atattamaa fi haal duree tokko malee akka dhaabbatu dhiibbaa gochaa jiraachuu Ameerikaan beeksifte. Keenya daawwachaa akka jiru ministeerri haajaa Ameerikaa Anthony Blinken waraanni Itoophiyaa babal'achaa jiraachuu isaatiin yaadda'uu himee humnoonni obbo fi TPLF imalgar Finfinnee godhan akka dhaaban gaafate. Ameerikaan lammiileen isii atattamaan Itoophiyaa keessaa akka ba'an irdeebiin yaamicha dhiyeessite yoo ta'u kunis sababa waraanii hammaachaa jiruufi jedha Anthony Blinken. As we have for weeks, we continue to urge all American citizens in Ethiopia to leave the country. Akkuma torbaniif gochaa turre lammiileen Ameerikaa Itoophiyaa keessa jiran hundi carraa jiru maratti fayyadamuun biyyatti gadhiisanii akka bahan hubachiifna. Waraanni hammaachaa fi kutaalee biyyattii hedduutti babal'achaa jiraachuu isaatiin daran yaaddofneerra. Wanti argaa jirru balaan tokkummaa fi akka biyyaatti turuu Itoophiyaa danqu guddachaa jiraachuu isaati. Kanaaf hunda dura nageenya lammiilee Ameerikaa fi hojjettoota imbaasii keenyaa eeguun dirqama kooti dirqama keenya. Kana mirkaneessuuf lammiileen keenya carraa argatanitti fayyadamanii akka bahan hubachiifneerra. Abdii fi amantaan jabaan ani qabu haalli biyyattii gara duraan turetti deebi'ee akka isaan nagaan Itoophiyaatti deebi'uu danda'an akkasumas Itoophiyaan gara fuula duraa tarkaanfachuu akka dandeessu ni tumsinaa akka jedhudha. Yaalii gamtaan Afrikaa waraanichi karaa nagaan akka xumuramu gochaa jiru deeggaraa akka jedhu Anthony Blinken qaamoleen hundi garaagarummaa jiru mariin akka furuu qaban hubachiise. Waraanni wal jalaan kutaalee biyyattii hedduutti babal'atee lammiileen hedduun sababa kanaan dararaaf saaxilamanii jiru. Bara darbe Tigraay dhiyeenya kana Amaara amma ammoo gara kibbaatti Finfinneetti siqaa jira. Kana hunda keessatti kan dararaman lammiilee nagaadha. Lammiileen kunneen deeggarsa barbaadan akka argatan mirkaneessuu akkasumas waraanni dhaabbatee mariin akka eegalu gochuu qabna. Kanatti dabalataan waraanni Itoophiyaa nagaa fi tasgabbii gaanfa Afrikaaf balaadha. Kun nuuf yaaddoo guddaadha. Akkasumas michoota keenya akka Keeniyaafis yaaddoodha. So we're looking for all sides, as I said, to step back. The TPLF and the OLA. Kanaaf qaamoleen hundi of duuba akka deebi'an WBO fi TPLF imala gara Finfinnee godhan akka dhaaban barbaanna. Qaamoleen hundi walitti dhufanii waraana dhaabuuf mariin eegalamuu arguu feena. Gargaarsi namoomaa danqaa malee dhaqqabuu akka danda'u namoonni hidhaman akka gadi dhiifamanii fi qaamoleen hunduu walitti dhufanii garaagarummaa jiru karaa nagaa fi bu'uura heeraatiin akka furan barbaanna. Kun akka milkaa'u michoota keenya hedduu waliin hojjechaa jirra. Hunda caalaa hojii bakka bu'aan gamtaa Afrikaa pirezidantiin duraanii Naayijeeriyaa Oluseegun Obasanjoo hojjechaa jiran ni deeggarra. Akkasumas tattaaffii pirezidanti Uhuruu fi kanneen biroo gochaa jiran ni jajjabeessina. Wanti baramuu qabu wal dhabdee kanaaf furmaanni karaa waraanaa argamu tokko hin jiru. Qaamoleen hundi kana hubatanii akkaatuma kanaan socho'uu qabu. Bottom line is that there is no military solution to this conflict. Every party has to recognize that and act accordingly. Arganamaa keenya kaseene Anthony Blinken pirezidantii Keenyaa Uhuru Kenyaata waliin cufaat kan mari'atan yoo ta'u durtaa Iggaad Warqinee Gabayoo waliin galgal kanaa akka wal argan himame ture. Dhaggeeffattoonni amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaanii barreessaan olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antonio Guterres hojjettoonni dhaabbatichaa Itoophiyaa keessatti hidhaman akka dhiifaman yaamicha taasise. Guterres hojjettoota dhaabbatichaa to'annoo jala oolfaman irratti himannaan hin banamne sababa maaliif akka to'atamne illee hin ibsamneefi jedha. Dabalataan aangaa'onni Itoophiyaa hidhaa eenyummaa saba irratti hundaa'uun geggeeffamu akka dhaabaniif gaafate. Suudaanitti hiriira deemokiraasii deeggaruu fi bulchiinsa waraana mormu keessatti namoonni lama ajjeefamuu himan. Hiriirri irraa magaalaa Kartuum keessatti geggeeffamee dhiirota, dubartoota fi ijoollee daandiitti ba'uun mormi isaanii dhageessisaa turan. Kaayyoon isaanii deeggarsa guddaa hawaasa idil addunyaa irraa argachaa jira. Keenyatti miliquu namoota shororkeessummaan hidhamanii hordofee hoogganaan manneen hidhaa Keenyaa hojiirra Aariyaam ibsa baaseen pireezidantii Uhuru Keenyaataan itti gaafatamummaan goota cimsuu fi Wycliffe Ogalo nama biraatiin bakka buusu hima.
Gareen laf kunuunsaa jechuun kibba keenyaa jiran hawaasa lafa isaanii irra kaasuun waraan gosittii kakkaasuu gabaasni haaraan argisiisa. Dhaabbati UK Auckland jedhamu NRT'n waraan gosittii irratti hirmaachuu seera lannaa mijjeessu uummata lafa isaanii irra kaasuu fi warra lafa doorsisuu hima. NRT'n Kaisiyooloo Saamburuu Marsabeet dabalatee naannoo 10 keessa jiran himata kana hin mormatan. Diplomaatiin Ameerikaa ministeera muummee Suudaan ka ture Abdalla Hamdok waliin wal arguu isaanii gabaafam. Gargaartuun dhimma Ameerikaa Moolifiin daawwannaa guyyaa 3 Afrikaa taasisteen Hamdok ka ergaa yeroo fonqolchi mootummaa waraan Suudaaniin geggeeffamee hidhaman jiru wal argan. Komishinii mirgoota namoota Itoophiyaa haalli namoota labsii yeroo muddamaa wal qabatee hidhamaa jiranii xiyyeeffannoo taatama barbaadaa jedha. Namootni hidhaa kanaan namooti hidhaman jiran hedduun isaanii dhalattoota Tigraay ta'uu fi namoonni hedduun kutaa dhiphaa keessatti hidhamanii jiraachuu komishinichi ibsa baasin beeksisa. Komishinichi buufataalee poolisii daawwachuun akkasumas hidhamtoota maatii isaaniitiif poolisoota dubbisuun odeeffannoo walitti qabaa jiru hima. Daawwannaa kanarratti wanti isin argitan maali jedhee komishinichaatti komishinara mirga siviilii fi siyaasaa Dr. Abdi Jibril gaafan. Dura hammeenya dubbachuurra waan gaarii ta'aa jirurra kan ka'e dararamni adda addaa kan irra ga'een jiru hidhamtoota warri qabame qaamni nageenyaa yookiin poolisoonni illee hanga danda'anitti gargaaraa jiru. Kun gama tokkoon waan gaarii hojjetamaa jirudha. Gara biraatiin ammoo akkasuma wanni nama yaaddeessaa illee keessa jira. Tokkoffaa baay'inaan namni qabamuu isaaniiti. Kanaaf bakki baay'een akkasitti qophaa'e waan hin jirreef namni iddoo tokkotti bakki yookiin namni itti taa'u haalaan nama humna isaaniitii ol waan qabuuf jecha kun walirratti heddummaachuu danda'a. Lammaffaa immoo gaafa namni eeru eebaluutu rakkoo nageenyaa geessisuu danda'a jedhamee gaafa himatamu kun sirriitti xiinxalamee qoratamee akka namni adda bahu kan badii hojjetee fi kan hin hojjetin adda baasu xiqqoo rakkisaa ta'uu isaati kan argine. Ammaatti namoonni hidhaman agam? Kan kutaa naannoo tokkooti nama 714 qabamuu isaa kan murteessine yookiin kan mirkaneessan. Iddoo biraatti wanni hin qabne jechuudha. Aksasii yookiin nu wayyamanii seennee yookiin odeeffannoo ga'an arganne. Kaleeffarraallee dhaabbatii mootummoota gamtoomanii UN dhalattoonni Tigraay kum ol hidhamuu himanii akka gadhiifaman gaafachaa jiranii isaaniillee dhalattoonni Tigraay hidhamuu tuuxanii jirtanii gabaas keessan keessatti hidhaan kun isaan qofirratti xiyyeeffate? Isaan qofallatti xiyyeeffate jechuun hin danda'amu. Kan maalitti fakkaata asli kan amma kan jiru akka dhaaba shororkeessaatti illee kan mana mareetiin murtaa'e waraana jiru keessatti illee yookiin lola jiru keessatti illee gahee olaanaa kan fudhachaa jiru dhaaba tokko saba tokko irratti kan murtaa'edha yookaan kan hundaa'edha. Kana sababeeffatee namni hidhamuu danda'u otuma namaa hin lakkaa'in akkanumattuu shalaguun danda'ama jechuudha. Argitee kun waa'ee aayidiyoolojii yookiin waa'ee wanni irratti kan saba hundeeffateeti lolli ta'aa jiru. Sababa kunis kun ta'uu danda'a. Dirqama dhaloota naannoo tokkoo dhaloota saba tokko irratti hundeeffame jechuudha miti. Kan hidhame keessa immoo baay'inni isaanii dhalataa saba Tigraay ta'uunsaa kunis waan nama mormisiisaati miti. Maatii namoota hidhamanii kana dubbisuu fi kan hidhamanillee dubbisuu himtanii maal isaniin jedhan? Maatiin warra hidhamaatillee kan jedhan yookiin hidhamtoonni yookiin qabamtoonni illee kan jedhan sababa itti hidhamne yookiin itti qabamne nutti himne. Kanaafuu nuti kan shakkinu eenyummaa keenyaatiin qabamne jedhamee yaamamu. Kun waan warri hidhamtoonni yookiin maatiin isaanii jedhamu. Gara mootummaatiin ammoo nama sabummaa isaatiin yookiin dhalataa saba tokkoo ta'eef hin qabne jedhu kun kana lamaan wal bira keenye ibsa keessatti. Dhimma kan ilaalchisee gorsi keessan akka komishiniitti maali? Gorsi kan mootummaa himne tokkoffaa kan jennu durarra odeeffannoo qulqulluu dhiyeessuudhaaf tokko bakka kanaatti dhiyeenyee odeeffannoo argachuu qabna. Kanaafuu warri ilaallatu yookiin qaamni ilaallatu kana nutti kennuu qaba kan jedhudha. Kan biraatis akkanuma namootni fakkeenyaaf baay'ee fayyaadhaan ta'uu danda'a. Haawwan yookiin haadholii hoosisan ta'uu danda'anii yookiin
warra manguddoota ta'uu danda'anii otoo warri sun haala biraatiin qabamee yaada jedhudha. Yaadni tokko kan akka yaada furmaataatti dhiyeessine kan biraa immoo haala biraa namooti qabaman baay'ee waan ta'aniif kana bakka adda addaa akka walirratti hin tuulamne kan jedhudha. Walumaa galatti kan akka yaada furmaataatti lafa keenye. Ulfaadhu Dr. Abdii. Galatoomii asillee. Dhimma kan irratti ka dubbifnee itti gaafatamaan quunnamtii uummataa poolis magaalaa Finfinnee Komanda Faasika Fantaa namni sabab dhalata Tigraay ta'ee hidhamee hin jiru jedha. Haa ta'u malee namni hedduun bakka dhiphaa keessatti hidhamuun jiraachuu danda'a jedha. የትግራይ ተወላጆች ብቻ በመሆናቸው የሚያዝ የሚታሰር ሰው የለም። ሰበበ dhalataa Tigraay ta'eef qofa namni qabamee hidhamu hin jiru. Dhalataa sababa biraas ta'anii garee shororkeessaa kanarraa ergama fudhatanii maallaqni kaffalamee fi leenjiin kennamee fi tokkoon isaanii meeshaa waraanaa osoo nafiin hidhatanii magaalaa keessatti shororkaa uumuuf oduu sobaa tamsaasaa bakka akkasii geenyeerra akkana ta'aa jira. Tokkoon kee ni waraanamta jedhanii namoota kaan warra doorsisan qabaa jirra. Namootni qulqulluu ta'an sana gidduutti hin qabaman jechuu miti. Namootni qulqulluu ta'an jumlaan qabamanii hidhamuu hin qaban jechuun hojiin qulqulleessanii gadhiisuus hojjetamaa jira. Manneen amala sirreessaa Finfinnee keessa jiran waan beekamuuf tarii dhiphinni bakka mudachuu danda'a. Haa ta'u malee sadarkaa mootummaatti bulchiinsa magaalittiin xiyyeeffannaan kennamee fi ka hojjetamaa jiru yoo xiqqaate namni tokko kutaa dhiphaa keessatti akka hin hidhamne bakka nyaatni jiru bakka yaala fayyaa gahaa argachuu danda'uu fi kan kana fakkaatan mijeessuuf hojjetamaa jira. Haa ta'u malee dhimmichi ariifachiisaa waan ta'eef namoonni hedduun bakka tokkotti hidhaman jiraachuu malu hin jiran jedhee dubbachuu hin danda'u. ሰዎች ሊኖሩ ይችላሉ። አይኖርም ብዬ መናገር አልችልም። Dubartiin biyya Arjentiinaa tokko qorricha yookiin qorsa gosa kamiyyuu odoo fudhatiin HIV/AIDS irra fayyuunis addunyaa ajaa'ibsiisaa jira. Kanaan dura namni tokko akkuma kana qorsa malee dhukkuba kan irra fayyee ture. Dubartiin tuni ammaan dura AIDS qabaachuunis mirkanaa'ee ture. Amma garuu selooti dhiigis biliyoonaan ol ta'u irratti qorannoo taasifameen vaayiraasiin HIV tas keessatti argamuu hin dandeenye jechuun masariitiin Archives of Internal Medicine gabaase. Beekaa Toomaa dabalataan isinitti hima. Sirni dandeettii uumamaan dhukkuba ofirraa ittisuu dubartii kana vaayirasii HIV akka of keessaa qulqulleessetti amanu hakimoonni dubartiin kun akkamiin HIV irraa akka fayyite beekuun osoo danda'ame dhukkubicha lafarraa balleessuun yookiin ammoo qoricha arguufiin ni danda'ama tures jedhu. Qorannoon doktoroonni seelii dhiigaa dubartii kanaa irratti taasisan namoonni tokko uumamaan dandeettii HIV ofirraa ittisuu waliin akka dhalatan ragaa dabalataa ta'eera. Qacceen sanyii namoota kanaa vaayirasichi gara qaama isaanii akka hin seenne godha. Amma dura dhukkubsataan tokko kan maqaan isaa akka baramu hin feene vaayirasichaan qabamus vaayirasichi suuta qaama isaa keessaa yoo badu mul'atee ture. Haa ta'u malee namoonni HIV'n qabaman kaan vaayirasicha waliin jiraachuuf bara jireenya isaanii guutuu qoricha fudhachuun isaan barbaachisa. Waggoota dhiyoo asitti namoonni qoricha homaatuu osoo hin fudhatiin garuu kunuunsi haga ta'e taasifamee fi vaayirasicha to'achuu akka danda'an bira gahameera. Namni London jiraatu Adam Kasleehoo jedhamu dhibee HIV fi kaansariitiin qabamee wal'aansa kaansariif jecha seelii dhiigaa nama arjoomurraa erga argatee booda qoricha HIV fudhachuu dhaabe. Wayita wal'aansa kaansarii argachaa jirutti HIV'n seelii dhiiga isaa keessa jiru keessaa badeera. Dhimmi kun yeroo bira gahamu namni seelii dhiigaa arjoome addunyaa kanarratti namoota HIV ofirraa ittisuu danda'an 100 keessaa tokko ta'uun isaa barame. Akka dubartii Arjentiinaa kana namoonni biroos dandeettii dhukkuba kana ofirraa ittisuu qabaachuu akka danda'an qorannoo taasisuun ni barbaachisaa jedhu ogeeyyiin. Adeemsa kana namoota uumamaan vaayirasicha of keessaa balleessuu hin dandeenyeef tooftaan ittiin dabarsuun danda'amu ni jiraata abdii jedhus qabu. Namoonni umurii isaanii guutuu qoricha fudhachaa jiraatan bifa talaalliitiin dandeettiin qaama isaanii akka cimu taasifamee qoricha malee vaayirasicha waliin jiraachuu akka danda'an gochuuf karoorri jira. Dhaggeeffattootteen sagantaa narraa ganuma waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal kana gur qabaataniif hin dhagaanii qalbii qabaatan malee jedha. Hiikan isa maanii koomentii keessatti nu beeksisa sagantaa kan